Walaa tashtaruu hin jirjiirratinaa bicahdillaahi ahdii Rabbiitin hin jirjiirratinaa. Ahdiin Rabbii tasii fi Rabbi jidduu jirtu diin, tasii fi nama jidduu jirtu hundi ahdiin ta Rabbiiti hoggaa ahdii seentu. Hin jirjiirratinaa ahdii Rabbii saniin thamanan qaliilan bu'aa xiqqaayaa. Hogga baaylama san diiydu, hogga baaylama furtu, hoggaa ahdii balleessitu san ati waan xiqqoo takka bu'aa xiqqaa tokko laalteti duuba. Kana bokkanaami. Bu'aa xiqqaa jiruun duniyaa thamanan qaliilumaa beek hanga feete guddattus. Yoo guddaa tahe hoo jechuudhaami beek. Thamanan qaliilan wanni ju'uuf wama bu'uma duniyaa irratti arkantattu hamma fedhe guddatus xiqqaadha. Aakhiraa wajji wal hin mazzanu. Duniyaan Rabbi biratti gofla bookee hin mazzantu jedhe Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Gofla bookee irra wani xiqqaaree nu biratti amma ijalleen goflaa bookee san argu bookee arguun ni jabaata gofla sii mal qaban kooluu siidha. Idan samanan qaliilan hoggaa jedhan bu'uma duniyaa tokko jechuun maallaqa xiqqaa fi guddaa yoo ta'e umaatii miti jechuudhaa miti. Jiruma duniyaatu waan xiqqoodha. Hin jijjiiratinaa kakuudhaan. Innamaa cindallaahi mindaa Rabbi biraa arkattantu sawaaba ahdii Rabbii guutuudhaan Rabbi biraa arkattuutu argattantu huwa khayrun lakum santu irra isinii caalaya duniyaa fi aakhirattillee akkamitti in kuntum ta'lamuuna yoo ka beeytan taatan kanaatu irra isinii caala yoo ka dubbin isinii galtu taate. Waan Rabbi biraa ahdii guutuudhaan argattuutu irra sii caala wanni ati ahdii diiydee bu'aa xiqqaa duniyaa san arkatturraaya. Akkamitti? Maa cindakum yanfadu wanni isin biraa ni dhuma. Hamma fedhe guddaa yoo ta'e wanni duniyaa tanaa waan dhumtuudha du. Atiin mataa atuu mataan kee dhumaadha du. Ni dhumta atuu du. Atuu bar meeshaa dhumtuu bar alaaqii maal janiin iqaa meeshaa dhumtu jechuun atumti deemtu kunu. Meeshuma dhumtu tanaatu dhumuufii kana irraanfattee waan biroo dalayde tun. Atuu ni dhumta wanni ati isii jecha sobde sun maa cindakum wanni duniyaa wajji wal qabatu ka isin arkattan sun sababaa sobaatiin yanfadu ni dhuma hamma fedhe guddaa ta'us ni dhuma. Wamaa cindallaahi baaq wanni Rabbi biraa hafaadha. Sawaabni hafaadha. Jannanni hafaadha. Umriin dhumu hin dulloomu. Izan waan dhumurra waan turu filadhu jedhe. Waan dhumurra waan hafu filadhu jedhe. Waan dhumu hin filatin waan hafu dhiiftee yaa. Kanaafuu bifa kanaan ahdi irratti konyanyadha. Walanajziyanna alladhiina sabaruu wallaahi galata galchuufin jiraadha mindeessuuf jiraanna alladhiina sabaruu warra obsan diinii irratti ahdii guutuu irrattis obsan diinii irratti obsan sabrii ma'anaa sabriin qabdu hunda warra diinii irratti obsan warra badii irraa lubbuu isaanii dhoorkuudhan obsan warra musiibaa Rabbi isaanii irratti buusetti obsan. Amma sii galee lam warra kana galata galchuufin jiraadha ajrahum isaanii galchuuf jiraanna ajrahum mindaa isaanii kafaltii isaanii bi ahsani maa kaanuu ya'maluuna gaarii waan isaan dalaganiitiin irra gaarii waan isaan dalaganiitiin sawaaba isaanii galcha. Sawaaba bareechee sawaaba bareedaa isaanii galcha uf biratti je Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Diinii irratti sabbaruu barbaachisa. Diinuma kana irratti dalaguun irratti obsutti haajama. Badirraa ruuhii fi dhoorkuun obsa jabatti haajamti. Akka laafutti lubbuu tee badirraa dhoorkitee dabruu hin dandeessu sabrii fedhatu. Eega gabricha sabrii qabu kana taatee argamte Rabbi biratti mindaa bareeddaa argatta.